Biyya Ameerikaadhaa jechuudha. Eega wanni cufa dhumeef booda wareegama san balleessee ummata kiyyaa fi ilmii tiyyaa fi hawaasa kiyyaan fayyada jedhee arraan tana nu dhufe. Baga dhuftee, baga biyyatee dhuftee, baga ummata kee fayyaduuf dhuftee jennaani acha hawaasa Muslima baha Itoophiyaatti guututti, acha Dirre Dhawaatti, acha Hararitti, acha bahaa fi dhiha Harargeetti, acha Harariitti, acha Dirre Dhawaatti sheeka keenya imala kafaltee dhufte kana waan barbaachisu cufaan si cinaa jirraa, waa takkallee ifin dhaammuutinii, laanjee yoo jiraattes nurraa fagoon jirtu, nu bira jirtaa, baga nu dhuftee jennaani hedduu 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 jalatoomi jennaani. Namoonni hedduun sheeka simachuudhaaf dhufe akka hiree ta'e ol seenuu waan dadhabaniif ala kana jiru jechuudha. Hawaasni Dirre ulamaa'iin teenya tunis imala dheeraa kafaltee sheena keenya Jursumirraa, Sheekh Usmaan Hararii Dirree Xayyaaraarraa, Sheekh Alii Fallaanarraa jechuudha. Akkasuma caadiin keenya Joodina Harargee, caadiin Joodina Harargee bahaa dhufe Sheekh Ahmad Toofiiqoo biyya kee dhuftee ummata kee bira dhuftee waan cufaanuu yaadaanis qabeenyaanis yoo si bira jirra, baga nu dhufte jennaani. Asumaanuu namoota carraa kana akka uummanni Musliima biyya keenya argatu, aalima akkana akka argatu biyya galchuudhaaf halkanii guyyaa maatii isaanii dhiisanii, dandee isaanii dhiisanii qubsuma sheekaa mijjeessuudhaaf meediyaa warri jala hordofaa turre keessaa Ustaaz Anas Laanjeetti manni akkas fakkaatu ijaaramee fi sheekaa keenya hawaasni Laanjee cufa cinaa dhaabbatee akka loletti hedduu hedduu Ustaaz Anasoo galatoomii, ummataaf waan bu'aa qabu daleedeennaani. Akkasuma Sheekh Jamaal Aliyyi kawaan kana sheeyni magaalaa Laanjee magaalaa isaa ta'uudhaan wajjiniin waan kana cinaa dhaabbate cufaa'u, namoonni yaadaan dhaabbattan kan nuti beeknuu fi kan hin beekne cufa, hawaasni Musliimaa kan waan kana bahattan, warra Finfinneetti, warra Kaayiroo irraa isaan deddeessee booyaa ture, social mediaan hordofaa turre, sheeka keenya kan nu barsiisee nurraa deeme jedhee jaalala isaa qaban Kaayirootti ummata booyaa ture argaa turre. Simannaa kalee ulamaa'in keenyaa fi ustaazottan keenya Finfinneetti kalee buufata olaanaa Booleetti isaa jiranis hordofaa turre. Arraan tanaas Dirre Dhawaan achirraa eegamutti ustaaz Fiilaadhaan hanjafee manni VIP kun akka mijaawee ayyamsiisan jedhanii sheeka keenya akka asi qeeballu nu jedhanii, cufti namni sheeka keenyaaf gammaddan, namni ilmiidhaaf gammaddan, namni halaqaadhaaf gammaddan, namni gammaddan cufaa'u bajeeru cufaa'u waliin gammannee naani. Ulamaa'ii tana dura buufataan jole malee bakkee isaan jiranitti dubbachuun nurraan eeyyamu. Sheekotii teenyaa jira, nuti akka hawaasa Dirre Dhawaatti ustaaza keenya waan barbaachisu cufaan qabeenyaa fi yaadaanis si biraa jirra, biyya itti deemtu san daran akka jiraattu abdii goona, si cinaa dhaabbannee waan tachallee. Namni hojjaa Itoophiyaa jedhan miskiinummaa fi cinqiidhaan walitti qabamtee haasawamti. Ilmiin akkas hin taatu. Sheeka keenya wareegama ati kafaltee gatii itti deebifnu qabnu, jazaa kee Rabbiin jannatul firdoosiin si haa kafalu. Addunyattis waan dandeenyu si cinaa jirra. Ulamaa'ota keenya kana warra wareegama dheeraa halaqaaf kafalitti arraan tana nu ida'amtee jama Baharargee kan hojjaa deemnu sheeka jabaan oduma jiruu bakkii laanjeessan hulaa banaa waan taateef jecha hulaa san juutuudhaaf baja nuu dhuftanii jazaan keessan jannataa. Namoonni waan kanarratti tattaaffii gootan cufa jazaan keessan jannata. Hawaasni qeebalu dhuftanii nu gammaddaniis baja dhuftanii sheeka keenya simattan. Sheeka keenyaan asumaan sheeka waa cufaan sibiila jirraa, baja dhuftee ilmi simachaa dhufne, sheeka keenya simachaa dhufne. Warri Finfinnee irraa wajja kaatanii as fidaniis Sheekh Ibsaadhaan, Ustaaz Abdurrahmaaniin cuftinu abaluu fi abaluu jedhan Sheekh Ismaa'iliin isaan cuftinu baja nuu dhuftan. Sheekni keenya warri Kaayiroo irraa Ustaaz Anasii fi laffaatanii fiddan isinirraa qeeballee harka lamaan mataa irratti dugda irratti jenna. Sheeka keenya waa cufaan bira jirra. Mee asumaan jaa sheekni guddaan caalimni keenya Sheekh Muusaa Su'aalaati isaafiin insha Allah dabarsa. Laangee dhagaa, laangee dhagaa. Lakki amma بسم الله الرحمن الرحيم. Laangee dhagaa isin dhufu jirra. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya، maashaa Allah، sheekha keenya kan hoggaa duree، maashaa Allah، garaa gaa inni itti imaluu deemu ismaa fi rabbiin isaa beeku. Bakka sanirraa obboleeyyan kee, dhaloota kee isaanis irra darani jechuun edoo namni hin ji'iniin ifuma isaatii beekee imala isaa manaatti baheefsan irraa oolee irii as deebi'uudhaan akkasitti nu as deebi'e. Rabbi haa galatoomsu. Isin obboleeyyan keenya afaan bahee simannaa bareedduu tana simatees Rabbi galata isinii haa galchu. Simannaan keenya har'aa kun maal nama yaadachiisa, maal fakkaata yoo jenne, simannaa warra Madiina'aa ta gaafa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Makkaa ka'anii Madiinaa yogga dhufan, walaloo isaan fakkaattuun, gammachuu isaan fakkaattuun Nabi Muhammad simatanii akkasi qeebalamsan san fakkaatti. Maasha Allah, Rabbi nurraa haa qeebalu, Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra isaanii hidhatellee Rabbi nu haa godhu, warra waan qabu wajji jiraatus Rabbi nu haa godhu, warra dhaabbannoo wajji jiruus Rabbi nu haa godhu. Hoddumminaa dubbiin gaaboolla hin guutu, xiqqeenyaafillee immoo bakka nan qabtu hammanuma narraa guddoomaa jechaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shaalii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Duraan dura asiigaa Rabbiin nagaan achirraa kaasee ilaa Finfinnee irraa baatee as fiduu kanaaf galanni Rabbii keenya haa gahu. Sani aansinee ammaas warra itti laffa'ee bakki tun sababaa banamuudhaatiif hedduunillee yaachiftee, eega sheekni tokko toora sanii ga'e, sheekni san sheekuma isaatillee sheeka nama hedduutiisi, hedduu bakki san banaa taatee namayyuu hedduu yaachifte wahirra bakkattuu san nama guutuu waan dhabaniif har'as deebi'ee bakka sanniin qaba jechuu isaatiif hedduu isallee galatoonfanna. Ammas asii dura gaanaa fi inni faan hedduu sheeka irrattis hojii qaroo turree, sheekuma watarfaa irratti hedduu kitaaban Arabiitii fi kitaaban usuulaatii fi kitaaba musxalaatii hedduu hojii shaarallee kitaaban sunanaatiis sanii booda achumaa nu biraa deemee Dirree Dhawaa tana dhufe barnoota ammanallee waluma quba qabaanna. Eega asii kute immoo hedduu addaan fagaanne, jamaaluma wasixaa jamaalii takka takka wal haa quba qabaannu malee, ammoo fuulli waggaa dura akka nu himanitti gaa achi deemuudhaaf qopheerra jira. Sababaa gaa asiin banamte maa banamte bakka tana niin cufa jii as deemuu isaatiif hedduu nu gammachiifte. Dubbii isaa tana tafakkaatu gaafa duraa ijoollee hojii qaraaneen anaa ijoollee Quraana qaraasisuu eegalee, koottaa hara Kanaadaa kana yaanaa naan jette ijoolleen. Naa ijoollee alif baataa eegalchiisa xiqqasho, lakki aboo, ijoollee tana dhiisee yeroo san keessatti biyya tana namaatti himu hin jiru. Yeroo shuujiin biyya hedduu seentee biyya rabbayte suni hin deemu jeetiin biraa deeme. Eegan ammaa saboo si galatoonfannaa jedha, xiqqasin nurra hafuusanii achi as deebi'uu saniif hedduu isa kana galatoonfannaa. Ta duraa gaafa galatoonfannu Rabbi akkasin Rabbiin isa qabee as nu deebisuu kanaaf Rabbii keenya galata guddaadha galchinaa fi bakka tana namni cufummaas waan san namni nu irraanfachiise bakka san akka banaan taa'e, Sheekha Ahmadii nama guddaas tahe toora san namni fakkaatu bakka san ni cufaa, namni yaanu waan barbaadu hundaanuu hattaa ta sheekaallee ni cufaa, namni yaanu waan isa ta'e as deebuu jira jennaan gammannee hanqa dhufu afatuu dadhabnee ilaa hamma guyyaa irraa kanaan gara Rabbi walumaanuu nugee isaanis waliin nugee kanaaf galata guddaadha gara Rabbii keenya galfannaa. Baga nagaa Rabbi isaa nuu fide. Warra isa laffee kanaa gaa galata Rabbi isaa galchuu. Abbaa isaallee gaarra kunoo sabbarra jechuun dhimmaa kaga isa duuba. Haadha isaallee Rabbi bakka isa fidee gammachiiseeni sanumaafuu gaasumatti hin dhaabbadha. Subhaana rabbika Allahumma salli alaa Muhammad. Usmaan Finfinneeti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawwattoota keenya, hordoftoota isin hundinuu, warri sagaleen teenya bira geessu, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eega gartee salaamtaa jennee, Rabbiin keenya haa galatoomu. San booda hawaasa keenya ka sheeyni keenya Shee Mahammad Tawfiq biraa dhufan, ka isaan erganii, isaanillee naa galatooman. Warroonni ulamaan keenya, warroonni Finfinneetti sheeka keenya nuu simatanillee galatoomaa jennaan. Itti aansinee hawaasa Diredawaallee hedduu galatooma, ulfaadhaayii gartee jennaani. Itti aanee namni ammaas galatoonfannu hawaasa keenya warra gartee Laangii, warra sheeka kaan du'aan dhabanii kaan jiruudhaan dhaban. Sheeka, baga gartee Rabbiin si fidee hawaasa keetitti dhuftee, mana kee dhuftee, ganda kee dhuftee, hedduu mirgaan bitaan duraa fi boodaan hundaanuu si wajjiin gartee jirraa. Diinii akkuma sheekii keenya Sheerii Fallaanaa na dura gartee dubbatan, sheeka keenya Shee ammoo watar bira waliin gartee turre. Akka carraa gaa Rabbiin bakka fedhe gartee nama dhaabaa achi geenii bakkattii namni lafaatii ifaajee meeqa itti wareega kafalan dhiisee as garagaluun hedduu wanni hanganarra nama gammachiisuus hin jiru. Haadha mana isaa, haaskaa isaatillee hedduu ulfaadhuu galatoomii jennaani. Diin kaddamna akka diin jedhu jala yaana jettee akkanatti karaa addunyaarraa gara diinitti as garagalu, kanaaf hedduu isii ulfaadhu gartee jennaani. Hawaasa keenya Kalaangii, baga gartee gammaddanii, baga wanni waggaa dheeraa eeguu turtan isinii dhuftan gartee jennaani. Ani dhaamsa gartee gabaabaa asumattiin gartee dhaaba. Keessattuu Ustaaz Anasii fi sheeka keenya Shee Jamaal Aliyyiitiif warra laffaatii waan kanan laffee hedduus isaanis gartee galatoomaa galatoomaa jennaani. Bakkattii sangaa hanga itti waliin laffaane dalagaa teenya ta'e ikhlaasaa Rabbi nu haa godhu. Asumattiin dhaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Inshallah. Ustaz Radibu. Cuba lepas. Lagi curah itu dia suka. Macam ni? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hawaasni keenya kan Diradawaati, warri baga Rabbiin guyyaa kana baga as geenye, guyyaa gammachuu kana. Har'aa iddoon amma yeroo durii akkuma reefu kana haasawa Dirree Dhawaadhaa jirra. Sababaanis sababaa ilmi qeebaluudhaa yoo simatuudhaati. Dubbiin haftee osoo hin taane, akka ammaan lukkuudhaa damboo mataa qabataa jiran hoggaa mulaasinu sanumaa waa haasoyna. Amma bakkee amma jirru tun bakka namoonni adda addaa kan siyaasaadhaa itti simatamuu ture, biyya adda adda irraa hogguu dhufe. Har'a immoo Rabbiin ilmi bakka kana nu simachiise, asiis baga geenye, Rabbi galanni haa ga'u. Shee Ahmad Tawfiq Dirree Dhawaa sanatti wal beekuu turre, isallee hojii turuu baannu niin beeka. Guyyaa inni deemee dhagee jaboon gattee akka kiyyatti nama dhuunfaa tokkotti ilmi isa bira jirtu waan hin beeku hedduu na gaddisiiftee tirrifadhe deema. Guyyaan yaaba maalumaa itti ba'ee deeme jeetti hedduu yaadda'uu ture. Har'a immoo Rabbiinis gammachuu san osuma jirruu na agarsiisee asitti deemu hedduun irraa gammade. Baga deebi'e. Haati isa dhaltellee baga gartee gammadde. Hawaasni alaan ga'ellee baga gammaddan, nutillee baga gammadne. Akka haasamutti zamana ammaa kana al-uquul al-muhaajiraa jedhaniiti jira. Aqlii godaante jedhanii. Aqliin biyya hunda biyya birraa godaanteeti, namni akka hin qabnee fi gara hin qabne biyyatti hafee biyyatti guddachuu dhabdee jedha. Biyyuma hunda keessa jira namni beekumsa qabu, ogummaa qabu, biyyarraa godaanee jireenya fi mala dhahachuudhaaf deemu. Namni beekumsa qabu biyya takka irraa deemu jechuun aqliin biyyi sun qabdu biyya san irraa baate, biyyi dhamaayyuma irratti hafte jechuudha. Har'a bikki inni irraa deebi'e tuni bikkaa namni du'aayiitti nun godhaa jee ogeeyyuu nutiin gurgusoo manaa maallaqa kafalee, ogummaa maallaqa kafalee. Ameerikaan tun sana irra hedduu wanni du'aayii na goosisan afaan isaa hin godhu isin jee hanga jiru akka du'aayii nun godhaa Ameerikaa tan akka ta'e maallaqa hanga baasu hin beeku namni gama Ameerikaa jennaan. Sanirraa deebi'ee baadiyyaa san keessatti deebi'ee barsiisuudhaan filatee dhufu jechuun kun taariika keessatti waan galmaa'uu qaba. Saniif jecha obboleessa keenya hanii allaqa bi'awdatika ilaa bilaadika al-umm, Rabbiin baga biyya tanteetti si deebise. Waan jaalatamuu qabu, waan kabajamuu qabu, waan dursa kennuu qabuu fi dursa kenne, waan isii jecha namni waa dhabuu qabuu fi carraa sila harkatti illee gubdee deemte. Kuni carraa jannataa waan hin ta'iniif jecha miiraasa ambiyaa tajaajiluuf dhuftee, Rabbii warra waan kanaaf gammadee warri achillee irraa gammadu Rabbi si haa godhu. Firii biyya teenya irraa baatee bakka birootti habaqaalamu kaate Rabbiin baga biyyan nu deebise jenna. Nutis ka haga dandeenyutti akkuma reefu tana haasawame waan dandeenyu yaadaanis, qabeenyaanis, nageenyaanis, waa hundaanuu si wajjin jirra, waliin jirra. Biyya teenya Rabbiin biyya nagaa nu haa godhu. Amnatan ta'e tabarakaa Rabbiin nu haa godhu. Si laallatee namni birollee ka bakka kanatti Rabbi si haa godhu jenna. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Warra alaatu eegsifanneetu jira. Kaan haasoo jirutti irra jira. Xiqqoo isheen kaawaayyuu. Sheemsa moo? بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekun keenya, ulamaana keenya, ustaazonni keenya, dargaggoonni hundinuu, warri asii hundinuu galatooma, warri hordoftoonni miidiyaa hundinuu galatooma, mootummaan keenya illee haa galatooma. Gaafa nuti asirraa baanu mootummaa biyya irraa nama ari'u keessa biyya irraa baane, mootummaa ulamaa isin mootummaa akkanatti ammaan tan ulamaa kun VIP kana ta'e simatamu kana yeroo duraatti haari'a. Yeroo kana biyya irraa bahu yookaan namni jedhamu muhaadaraa godhuun nu dhorgaadhaa ta'e biyya irraa baane, kun hedduudhaaf waa ajaa'iba natti akkaan biyya irraa argu san daran ta'uudhaan argee, namni waan qabu irratti alhamdulillah bira waan hafe immoo galata sirraa eegama. Akka jabeeffachaa hafte guuttachaa deemuu qabna. Mootummaan keenya illee haa galatu guddaa, hoggantoonni keenya mootummaan keenya hundinuu galatooma. Assalaamu alaikum. السلام ورحمة الله وبركاته. ها؟ سيضربه؟ أهلا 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 أهلا. Jirtu? Fayyaadha. Mirqaana. Jirtanii? Fayyaa fedhu? أستاذ نجاش؟ Mee bahu sindura bahu meeshaan takka takka mana irra godhe, makiinaa diimtuu adii adii irra godhe, duran baha fattu haa dura baha jaafe deebi. Fayyaadha, jirtu, fayyaadha. Wayye wayye wayye. Seesa jirtu, fayyaadha, firqaadha, habsee jirtu, dhagayaabi, fayyaa keessani. Keessa kana walitti harkisi. Keessa kana walitti harkisi. Kutaa zoom ta'ee jira, walitti harkisi. Lagi terlalu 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 jirta, fayyaadha, firqaadha. Wayye wayye wayye. Jirtu, fayyaadha, firqaana, jirtanii. Ajmal? Fayyaa sagaleen deemu jirti illee. Amiin jirta makiinaa kan keessa guuramee reefu uummata kanaan akkana deemne. Laatii eenyu? Mee sheekota kanaan fidee dhufaa wayi yookiin fidaa. Waraabuu jirtaa meesii kana galatti meesii tokko waan hin zoom ta'e hin jirreef. Wallee nama biraa argate. Eessa jirtan isa? Haya. Lakin ani hin jenne jechuun kiyya. Finfinnee. Kataafuu irraa badda jettee. الله أكبر. Zoom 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 zoom. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Zoom godhi duuba anee takkaan xiqqishee zoom naa godhi. Zoom naa godhi. Qabi qabi qabi. Makiinaa duubaan banaa nurraa laga makiinaa duubaan banaa ta meeshaatti guurii hin dabeef durfatta. Tana keessa jira tanaan seena kun keessa jira. Makiinaa kanaan seena deema. Deema kanuma meeshaa kanaan seena duuba kanaan hin banamtu bakka meeshaa tanaan. Bakka Meeshaa makiinaa kana. Mee ol bani. Ol bani habibi. Ol bayyeen. Ol bani yenna sas duuba kana. Duuba kana bani jee. Kottu bani mee. Habibi ho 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 ho. Kottu. Ho. Ho duuba bani. Meeshaa jira. Hundichi jira haa filaala jechuun jira achi guutuu. Qabsee. Ho duuba kana bani. Bani ol mee. Maali meeshaa ta'uu jira? Meeshaa haala tanuma amma gurre kanuma sheekaatii fi xiyyaa wal qabatee bakka achi fitaaf tan jirtu ustaaza Maali qaamaa eenyumaa fudhachuu deemta? La meeshaa finee labe meeshaa finee labe bakka asumaan seenee waraabuu warree isaanii waraabame la la meeshaa achi olii hunda akka fidanii laale hunda akka fidanii laale isaanii waraaba kamirraanii waraaba. Maal waraabda? Waraabu jiranii migamii. La silkii silkii akka qaba. Ayee waraabi sirrii. Cufuree ntarraa cufuu duuba kanaan waraabuun taatu meera cufuu. Paatrool too qabdi. Wayye paatrool tanaan qabaan tanaan kaameraa waraabuu deemaan seef. Qashti tama. Baga dhufte. Eeshi. Kana laal gubbaa baana kan. Dhiifama cufee illee guutuu akka jidduu muruu garuu. Keessa seennu nuti ni waraabna. Ustaaz Gadiir, Ustaaz Gadiir. Ustaaz Gadiir kaameraa ichaan keessa seenuun. Wayye. Ho. Ustaaza. Oh, silkii kiyya barbaada meeshaalee fi. Kiyya qabeete tanaan qaba. Silkii lamaan deemuu hin danda'u. Inta ustaazate? Gidduutti muraa yoon godhe malee amman taatu gana. Wanta safartuu maal? Dura nuun beey dura nuun beey. Dura beey jinka. Dura beey habibi. Dura beey dura nuun beey. Dura nuun beey nama dura. Isaan kana dura beey. Warra kaameraa dura beey dura beey. Kaameraa ustaaza nazaritti. Sangalatti ani yin haa sangalatti ani yin Silkii ustaaza asirra jira. Sangalatti ani yin haa makiinaa sana jalatti ani yin. Tashee Muusaa hundaas dura hoteer. Amma makiinaan dura hote akka malatte. Duubaa yaa jira. Haa tokko silaa duuba nu dhaabbatte. Ka duuba deemu ka duuba deemu. Obsa. Fayyaa. Fayyaadha. Gana. Mirkana. Wala akkasanii dura bahuu qabna sandaa qabuu qaba. Wala jira ammas garta kun. Karaa itti itti waan ni goona. Sandaa qabuu qaba sanirraan ta'a bakka isaanii. Na kunis itti itti dabra bakka. Miilaan deemuun gosa gabbu'ee No no. Deemi. Deemi. Dura baati bara booda. Dura baati. Gana karaa waan itti hafee. Amma abbaa ol jala turte. Karaa walitti deebise. Karummaa duuba nu deebisan karummaa nu kan duddumaa seenu malee. Inni kun maal duraan kaane yaa? Kanaaf bara dura dhaabbate. Awwa nu dura kottin gaa. Kaameeraa akka malee na godhan gaa. Waan inni sagaleera. Sagalee footoo. Maayikii illee na Kam duuba taane. Awwa jarroo irra langaita kaameeraa saniin dhaabbu jeyin. Faami. Kori kootu kori faami. Faami dafi kori. Dawalee isaa darba kan osoo Faami an ka duraa san ta'uun qaba kaaree. Faami duraa asii. Sodaa dawalee kan Ustaaza kam? Sodaanas. Rakastere. An Jechuun miseejii waan ni bu'e. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota asiin silkii Ustaaz Anasii fi gamanaan jirtanii hundi keessanuu. Kunoo simannaa sheeka keenya qaaliif gaarii Sheekh Muhammad Toofiq magaalaa Dirree Dhawaarraa gara magaalaa Laangay hawaasni hangana fakkaatu gaa makiinaa kowaalaa gama boodaatiin jira. Hawaasni hangana fakkaatu kan simatee karaa irratti bahee waliin agarru ta'a inshaallah. Asumaanuu turtiin teessan nu faana haa ta'uun isinin ja'a sheer godha hangasu sheer godha. Bahuu gabbuu dhiira. Gabbuu. Makiinaa banaanii harkatti garuu gabbuu dura dura. Duraati. Dirqama duraa gonga. Ta duraa takka ta boodaati. Akkas inshaallah. Asumaanuu hawaasni gama lachuutiin jirtan sheer arruma galuu fi laangayitti arrumaan tana gama laangayi galuu fi arrumaan tana gama laangayi galuu fi inshaallah arrumaan tana laangayi galuu fi makiinaan isa dhaabbatti garuu alasni dhaabbatti mi? Baay'ee jala isa gaarii. An haa dhufu biitti jirtu baatee Allahu akbar an bu'e an bu'uun qaba baqa jala. Dhaabi isaan dhaabi jin. No, dhaabi no. Makiinaa harkatti waan. Hajidduu san. Ani hin bu'u hajidduu san hin baadha. Gati hin bu'u isa jidduu san hin baadha. Akkasi anaa dhufu akkana fakkaatti. Allah. Ay maashaallah. Allahu akbar maashaallah. Nu dabarsi. Akkana fakkaatti gaa simannaa sheeka keenyaarra jirra. Akkana simannaa sheeka keenyaa irratti argamna gaa sheer godha hangasitti sheer makiinaan gaa laangayii fi dirraa jidduun irra yoo makiina jenne adda baasuu hin dandeenyu inshaallah. Ijoollee makiinaa duraa jirtu san nin beeka. Bunu? Qoy habibi. Dura yoo gabu akkasi dhaguun mala. La dirqama harkaan naa makiinaan dilli tun maaliif Kana qabu kana duraa san. Kabanaa bira san maaf san yaa gammaan. Akka jidduu itti. Tambah corona kamu ya. Wah. Bunu, wallahi nama lafa jira ni buno. Ni buno. Naan bakka sana namni baay'ata. Nama baay'ata. Bakka namaa sana buno jechuudha. Boo namni keessa dabree bara makiinaan keessa dabree. Isin dabarre. Ana taa'ee lafa galu ta'e darree. Osoo isin dillee kun jirtan lafa gala. Akkasi kabajamtoota simannaa sheekaa irratti argamna inshaallah. Asmaanuu xiqqoo kan kaameeraa naaf hin mijaa'inii fi afwan isin hin jenna kaameeraa naaf hin mijaa'inii aduu waan naga deebitee fi hangan gama duraa kututti sheer godhaa isinilleen hanga gama duraa kunutti jechuun sheer godhaadha. Asiinillee nu duubaan makiinaan akkana fakkaatti xiqqoo kaameeraan nuuf hin mijatini. Inshaallah gaa. Baay'ee. Baay'ee buunu. Makiinaan deemu jirti. Sisi deemte kotee Dhaabbii kun jirti barsa. Kanaanuu yaara. Kanaan dura deemaatti maal. Walaa kun taraazoonaatu bakka geessira. Akka. Godhani kaameeraa fudhayyaa. Akkas inshaallah osaan dubbeen Barani Tokko achi jira tokko as. Tokko dura jira. Gana makiinaa irra gochuu waan ta'e gana makiinaa laal. Ganaa makiinaa namni Gaawwata nama dura wal fitan gaawwa. Gana gitteen godhu ta'a. Kanaanuu nama tokko kaameraati jaani. Kaameraati jaani. Namta kamittu naqina. Akkas inshaallah sagalee teenyaa cinaa baay'ate gaa. Asumaanuu simannaa sheekaatiif gaa magaalaan Dirree Dhawaa biyyi jaalalaa baatee akkanatti argamti inshaallah. Arra biyya jaalalaa magaalaa Dirree Dhawaarraa gama magaalaa Laangee kun riippoortii magaalaa Dirree Dhawaa yommuu ta'u magaalaa. Airport magaalaa Laangay irraa gama magaalaa riippoortii magaalaa Dirree irraa gama magaalaa Laangay hawaasni simannaa achi hanga asitti bahanii kana godhaa jiranii fi inshaallah kun simannaa sheekha keenya qaaliif gaariiti. Warri gamana tiktookiin jirtan jaalan daqiiqaa 2 naa obsaa, warri tiktookiin jirtan daqiiqaa 2, daqiiqaa 2 naa obsaa, daqiiqaa 2 naa obsaa warri tiktookiin jirtan. Akkasi jaalan gamanaan jirtan hundi keessan mee ustaad irra dabalaa ni qabdana. Maulaa jiru. Ulaa maaliif nu cufa? ምንድን ነው? አይ Maal balleessinu? Bu'uun hin bu'a baqa. Abran iyyee. Yoo buute mee makiinaan taan asii dhabamte? Maadha maati tufan. Mamaa duma turaabe. አሁን ማጀራም ባኑ ባሙ ጆለን ረፖርት Kun amma baniyaa. Naan namaa si gasi gasani. Akkas gaa hawaasni bakkee ejjetu wal dhorkaa jira gaa irraa yaa hawaasa keenya bakkee ejjetu simannaa sheekha keenyaatiif wal dhorkaa jirani, bakkee ejjetu wal dhorkaa jiran inshaallah. Gama alaa kota, gama alaatti inshaallah bakkee ejjetu wal dhorkaa jirani. Bakkee ejjetu wal dhorkaa jiran gaa hawaasa biyya jaalala akkana fakkaatanii inshaallah hawalii dhufnu ta'a. Makiinaan gaa guyyaa irraan tana akkuma agartan kana asumaanu share share godha, share share godha, inshaallah hawala garu ta'a. Makiinaan takkaffaadha akka jirtu deemta jirti. Hodho qabadhu qabadhu, silkii tana qabadhu, silkii tana qabadhu, tana qabadhu, tana qabadhu, tana qabadhu, tana qabadhu. Akkana gaa simannaa sheekaarra jirra magaalaa Laangee biyya jaalalaa achitti yaa jirra, magaalaa Dirree keessa jirra gaamma yaa fiqir ሀገር ነው እንደ ድሮ wah gammachuun guyyaa irraan tanaa akkana fakkaatti ammara jaamtee dhuftu inshaallah. Karaan kun akka gartanitti ishii Simannaadhaan. Karaan kun akka gartanitti simannaa sheekar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Makiinan irra akka jirtutti gaa kanu boodaatii fi kan hundinuu kan duraa hundi achirratti argamani. Haala kanaan. Warri makiinaa hundaa. Eessatti wal eeguutan jira? Ganaa yaanii bara. Ganaa yaaniirra. Ganaa wal eeganii? Bismillah. Karaaban harkana. Karaaban harkachuun eessa jirtu guyyaa kanarra? Maasha Allah. Darrabuun hin ulfaatan ta'u. Darrabuun hin ta'u. Akkas gaa guyyaa har'aan tana simannaan akkana fakkaatti. Waaw, magaalaa Dirreeti. Dirreen akka jirtuun makiinaan Dirree gaa kunoo tiraafikoonni keenyallee naa galatooman akkana nama takka dhaabanii gartuu tafsaafaanii kan dhaabanii ifaa tiraafikaallee dhaabbachuun hin jirtu, galatoomaa jennaani, galatoomaa akkas jennaan inshaallah ifaa tiraafikaallee nu dhaabaan jiran gaa. Bifa kana fakkaattuun simannaan sheeka keenyaa deemaa jirti inshaallah. Asuma warri Laangee ummanni gaa sheemin karee warra Laangee kanaan warra qibaabaa fi maal adda baasiyyansa wajeeni bar kuma harka sheeni kale. Simannaan sheeka keenya kabajamaa kan dhiyeenya kana miidiyaa irra deemaa jiru gaa Sheekh Muhammad Toofiq Caalimul Allaama kan bakka Sheelgi Caatee bakka Sheekh Ahmed Watar hunda bu'u yommuu ta'u si'adamtuu dabalatee ulamaa akkasii sanarraan tana gama biyya Ameerikaa osoo hawaasni gara biyyaa deeffatee isaanii deemte deemaa jirti jechuun deeffatan gaa asmaanuu simannaa isaanii irratti argamna. Daawwiin keenya hanga magaalaa itti fufuutti nu waliin haa ta'u isiniin jenna inshaallah. Silkii chaarjii irra kaadhaa tiyya tana faadhaa mutaa ifaan qabdu. Warri Itoophiyaatis shabakaa hidhataadha. Si harkaan kutin gaa. Harkatti jira, si harkaan kutin. Highway deemu jirti. Akkas inshaallah. Waa. Allahu akbar, makiinaan akkana fakkaatti baay'ina makiinaa nu duratti argamaniiti. Finneen finnu gaa oo karaan kun silaa. Makiinaan kun simannuma sheekaatiin. Har'a guutuu. Way walii Way, Warina. Anatti Anatti komee komee. Dhibbaa yaadame dhibbaa wali. Facebook. Anas. Yaa maashaallah, yaa maashaallah, guyyaa har'aan tanaa dirree onaaf ranqalloo waan fakkaattu laalamee hordoftoota ustaaza keenya ustaaza Anas makiinaa 100 oli makiinaan haala gartan kanaan Alleen haala gartan kanaan simannaa isaanii itti fufaa jirani. Asiinis makiinaa gaa jidduu jirra, hundaa'uu jidduu jirra. Akkasii inshaallah. Ayzuuzi irra guutuu ni gartan gaa. Akkana fakkaata simannaa sheekaa. Bakka takkaa, bakka takkaa. Akkana fakkaata, akkana fakkaata. Inshaallah. Awwalin dachaame ta'a. Kun simannaa sheeka keenyaati. Simannaa sheeka keenyaati. Kabajamtoonni hordoftoota Ustaaz Anas. Sheekh Obsa, Sheekh Obsa, anaa dhufu, anaa dhufu, anaa dhufu, anaa dhufu. Eessa yaa'u jirta? Dirree haa. Waaw, gama karaa dirree eegallee gaammaatadha. Gama ganda keenya darba dirree dhawaa. Achi jirra gaa, achi jirra. Asumaan hanga tarafaatti. Haa kun kaa akkam isa? Makiinaan nu gidduu seenu kaa akkami kun fayyaan qabu? Aramin osoo Guyyaa har'aan tanaa dirree dhawaa fakkaattu, yaa maashaallah. Magaalaan dirree dhawaa hawaasniif maalti jechuun gaa dalagaa dhiisanii bajaajillee nu wajji deemuu isin yaadatama. Kofiyyaan tun akkana irraa hin baane jara keenya. Allahu Akbar! Sayyidoo yaa dirreen. Ganda reera. Ganda. Mana hamtu mudamma. Ganda ayina. Gandu malee. Ganda reera. Adagumaa bu akkasee yaa malkaa turre gara gara sumaati. Wow! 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 Silkii dhiisan akka ta'u godhamne ilaala. Wow! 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 Akkana akka fakkaata kana inshaallah. Kun simannaa sheekaati gaa magaalaan karaa magaalaan akkana cufamtee magaalaan guutuun cufamtee makiinaan takka hin sassootu. Asumaanuu obbo kantiibaa kubran kantiibaa jiruun isaa Kadir Juhaar kabajamaa galatoomii simannaa sheekaa kana nu taasisuu keetiif galatoomii jennaani. Simannaan sheekaa magaalaan hin dalaydu akkana dhaabbattee inshaallah. Kan irratti argamnu simannaa sheeka keenyaa qaaliidhaati. Akkasii kaameraan kaduraatis kaboodaatis booda waliin dhufee viidiyoo hariifa kan isin baasita. Asumaanuu kabajamtoonni hordoftoonni ustaaza keenya ustaaz Anas Muhammad liiviillee isin irraa adda kutuu baadhu hamma xumuraatti daawwadha. Hanga xumuraatti daawwadha. An kalee magaalaa Finfinnee makiinaa manaa san dila san garraaniin nu caaltise wayi dirree dhawaa waan caalanii. Bee kaameraa kana silaa ol qabee isinitti yoo mul'ate ilaal as hin jirani. Nutuu karaa walitti cufna. Nutuu karaa walitti cufna nan gartuun gola qottee seentee hojii Sayidooraan. Sayidooraan. Anas. Waayifaan keetan. Anas Habibi Anas Kayyoo. Galaxy Hayandi kana fi. Hayandi 21 kiyya. 21 kiyya. Mana hime. Nu danda'a garuu. Nu danda'a. Nu danda'a. Anas gooteeti 77 duwwaa jira. Aan duraa guddaa kaan xiqqaa. Anas gooteeti 77. 77 duwwaa jira. Silkii gaa uummata saniifis ilaalaa deema. Uummata tiktok meeqaa jira? Nama meeqaa jira? Nam 80. Share kooflee godhaa. Sumaanuu share hawaasni keenya mee silkii ifaatti guddifadha. Waa asi qaba. Mazoora. Ay mazoora siraanu seer qoy tanaan seer. Asiin dachaana inshallah. Haami tunuun tanaan seer nu joola bakka tanaan. Salaamu alaikum. Egaa. Sheekh awwa makiinaa sanii ni waraabaa qaba. Qabijiin ni dhufa. Kaameraan nun ta'ini qabijayin. Makiinaa kaameraan nun ta'in gaa'e. Ni qayyaranna kaameraa qayyaranna. Kaameeraa qayyaranan. Baabi. Suuta deema. Suuta ande suuta suuta suuta. Wow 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 wow. Kana fakkaata gaa. Kun simannaa shaqeenyaati. Wow! Simannaa shaqeenyaati. Akkana fakkaatti gaa. Magaalaa Dirree kanarraan. Suuta suuta suuta. Qabi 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 akka. Qabi qabi. Lachuu kaameraa. Dhiifama gaa hordoftoonni ustaadaanas dhiifama. Jidduun hin gabbu'e makiinaa isin garsiisu makiinaa irraa bu'e dhiifama. Ganamaan dirree biraas. Ayah, kota banyak kena. Adeemsa keenya kootu bufeetu jiran saalaa dirree irraa. Gara magaalaa Laangee. Hordoftoonni sheeka keenyaa dhiifama isiniin jenna. Sheeka keenyaa haala kana fakkaata. Jamaa fi jaalatamaa Sheek Mahammad gara biyya isaanii galuudhaaf simannaan bareedaan ho'aan kan haala kanaan magaalaa onaaf kan qalloo keessatti kabajamaa jira. Irraa ilaa haga gara Laangeetti dhufaan turaa isin hundinuu. Gamanaan as qabaabee silkiin gamanaan as na deemsa cina dii. Salaam jee. Hin jiru inni. Amma haala biraa horreera. Wallahi. Booda bakka Mee Aziz sana jira Aziz jira kadani Aziz jira nama sosoro sanka. Aziz Nu booda nu booda. Ustaadaan silkii ustaadaan isin waraabu jira sagaleen itti deemte. Ya ha. Kana wani. Kalam alkaanu durani irra waan jira. Akkasuma jaanii saatu deemne. Ustaad makiinaa duraa irra dhaqnaan jee makiinaa duraatiin alaa bu'e. Baay'ee wal jira. Wallahi. Wayyo ustaadi. Makiinaa boodaatiin jira baarti ta jidduutiin jira amma jidduu. Maal jette? Makiinaa jidduurraan jira. Simannaa sheekh keenyaa haala kanaan. Jidduu walakkaa. Dura takka sana naadhaa bujitanii. Wallahi numaan shakkii waan ajaa'iba ta'u. Hayya hayya hayya. Harkisi ol baane fi qilleensi ni qabama. TikTok irra deem. Dura nuun deema bibi. Dura deemnaan jee. Irraa deema gamana tokko irraa deema kutaa kibboota. Kibboota takka tokko kibboota tokko. Eewwa. Aw dura nuun deem jimmi isaanii dura deem. Akka makiinaa manaafis walitti aansanii. Akkas ilaala. Kun akkasitti deemaa jiru. Warra warra akka biyya jiidhaa jiru. Tullu makiinaan seeraan. Kasajii maaluu gidduu ittiin agarree warra gidduu ittiin agarree. Ati gamana akkaan hin kunne. Gamana akkaan hin kunne. Ustaanni dura deemee jira. Fiigoo tana kana fiigee. Kana moo? Ee tanu. Haa? Wallahi. Duba hin dhaabbanne. Waan kun motora. Motora waan dura dabru deema laata. Karaa tokko inni jira. Isaanii dura dabru jira. Kan laata. Foormi makiinaa dhalaa jira. Laa silaa asiin ba'anii ammaa asumaan magaalaa seenuudhaan. Alkaa wanta kolkolan tun namarraan dhaabbattu. Dura jijjiin duratti beektee dura. Yoo isaan asiin koonee seenan nuti asiin isheen dura baay'ee dhaabbanna. Kooneen kanaaf kooneen waa takka. Karaan xiqqaa akka malee karaan xiqqaa kooneen fa'a. Silaa dabaruu baranii asiin dabaran. Silaa gaddaa dabaruu baranii asiin dabaran. Maal isaa almaa? Seera karaa gabaabaa. Asiin dura dabaranii. Mana koteen gartuu laata. Shell leena. Shell neer waa takka naan. Kookeen sun nu kaati qaban ijaa baala. Mootummaa waan wal jiraani bara kolmaa wal tolu. Karaa moo? Karaa. Barsiisuu kaasee bira karaa ilaa itti jira mana. Wallaa tujjaaru. Karaa akkanaa dabaluuf. Ilaa itti. Hanga qorqorroo sana. Bakka. Tujjaarutti dirqaan dubbaa isa jedhamee foqii seetuu hin bakka. Wallaa ijaa. Wallaa. Beenyaan hin jiru. Beenyaan warra kaartaa qabu. Kun olaa ilaa itti. Kaartaa namni hin qabne hin jiru haasawaa. Warri magaalaa isaanii qaban. Baay'ee sirbicha kannee fi kana wajjin dhufee boortaan kaasu. Wallaa galaa haalaan jechuun waan fakkaatu laaga deemuu faddu bara. Akka laaftutti isin geenye. Waaw. Akka laaftutti isin geenye inshaallah. Akka laaftutti isin geenye. Guyyaa irraan tanaa kana gaa. Akka laaftutti isin geenye inshaallah. Gamana zori, gamana zori, gamana zori. Bodu bani ati zaati me kam guyyaa na kai jam taraf ni Guyyaa kana kai taafu. Hota hota ha Baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa baruus dadarkaa. Teessoon ola fuudhu rabbiin sadarkaa. Isin jaaladha sheekha ru'ee fidaaka. An haa dhufuu baga biyya teessan Afrikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa baruus dadarkaa. Teessan ola fuudhu rabbiin sadarkaa. Isin jaaladha sheekha ruuxii fidaaka. An haa dhufuu baga dhuftanka biyya teessan Afrikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Bisinaa laguu arraa boruus dadarkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa. Isin jaaladha sheekha ruuxii fidaaka. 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 Aramin onde wuy. Akkana inshaallah. Dubbii namaa akka ta'e silaa akka ta'e taate. Apa makiinaa? An haa dhufuu baga dhuftan gaa biyya teessan Ameerikaa. Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Maama biyyaanii ziyaanni isaa maal ta'eedha? Silkii bara. Raadiyoo bibboota siif rameen. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Ameerikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sina laguu har'aa boruus dadarkaa teessan ola fuudhu Rabbiin sadarkaa sin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sina laguu har'aa boruus dadarkaa teessan ola fuudhu Rabbiin sadarkaa sin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Kabajamtootaaf obboleeyyan keenya. Ol deebi'a ol deebi'a ol deebi'a kanarra. Mijisina ha. Karaan gurbaa maal? La ilaha illallah. Nagadi kutaa nagadi nagadi. Ara jara la. Wallahi wallahi. Awan namni kun gurbati ibsa ka. Gurbe. Ma me ma jetti jenis. Irraa kaasne. Isa deebi'ee ibsateera. Obsaatiirra jama obsijiirra jama. Oh, omaan hundi finaadde. Biraa jara isaan natti. Karaa sun. Ni deemu jirti? Deemu jirti. Sabakaan dadhabe. Kanuma hundaaf. Kabajante hadiisaaf quraanni Hojiin khayrii hojjetu hawaasni faana keetti irra deebuun eegaan kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota ibsaata keenya kabajamaaf jaalatamaa Murashid Daras Muhammad akkam jirtan bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbi isin bira haa jiraatu jechaa guyyaarraan tana magaalaa Dirredhawaatti argamna. Magaalaa Dirredhawaatti kan argamnu akkuma guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinneetti uummanni Finfinnee sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Muhammad Toofiqa Alimul Allaamaa kan ta'an simannaa godhanii magaalaan Dirredhawaa guyyaarraan tana simannaa addaa irratti argamti. Maal magaalaa Dirredhawaa qofa hawaasni laangee ijoollee xiqqaa dhala dhiira osoo hin jahin makiinaa qabuu fi kan qabne jidduun kaafatanii kaanis ollaa seenanii simannaa sheekha keenyaatiif magaalaa Dirredhawaatti argaman. Amma immoo gama magaalaa Laangee kan imalaa jirru yommuu ta'u simannaan sheekha keenyaa akkuma isin gartan kana maarree makiinaa fiigaa nama jidduu arra Laangee fi hanga Dirredhawaa karaan cuccufaa jaansanii rabbi nagaa nu haa geessu hamma turtii xumura sagantaa teenyaatti turtiin keessan nu faana haa ta'u isiniin jenna irra deebuun kan daawwachaa jirtan miidiyaa kabajamaa fi jaalatamaa ustaada keenya Munashid Anas Muhammad ta'u hin irraanfatinaa hin dagatinaa sheer isiniin jenna. Irra deebuun magaalaa 3 kiilootti argamna gara 3 kiilootti ol argamna jirra insha Allah ammaan tana makiinaan kun isaan jidduu beeka. Kelas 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 shubar kelas. Magaalaa jaalalaarraa gara magaalaa Madiinaatti imalaa jirra. Simannaa sheekha keenyaa simannaa gaafa rasuula rabbiidhaa sallallahu alaihi wasallam bakka irraa gara Madiinaa godhan saniin wal fakkaataa akka malee makiinaan dhibbaatamaa gargaartu almost gara 150 oli. Haala kanaan imalaa jirra. Biyya san faana turaa. Dechaasan ilmi isaanii kara biyyaa deebisan isaan simachaa jira. Haala kanarratti argamna. Bifa isaanoo follow godhuun dagatinaa Taqii Anas Habiibiidhaa jechumaanu hundi keessanoo copy link nama hundaanuu wal biraan gaa haga guyyaarraa guutuu nu faana turaa isinummaan hin dadhabinaa.